Paartii badhaadhinaan kun biyya bulchuu hin danda'u baay'ee. Akka Koongiresii Biyyoolessa Oromootti biyya bulchuu hin qabu jennee taman. Maaliif? Eenyutu isa filate? Eenyutu isa filate? Eenyutu bulchuu qaba? Biyyi kun kan bulchuun irra jiraatu paartii uummanni filate waggaa 5f kontiraata kenneef. Waggaan shanan sun Eenyutu filatame? Yoo paartiin Waggaan badhaadhinaa hin filatamin filannoon geggeeffamee Ani sin gaafadha. paarlaamaan Paartiin badhaadhinaa hundeeffamee kun yoom filatame? Gaaf kan filatame? Ati sagalee kenniteettaa fi ati filannoo sanatti hirmaatteettaa sin gaafadha mee deebise. Yoom filatame? Paartiin badhaadhina jedhamu kun dheengadda kan torban tokko kan ayyama fudhate. I think 15 guyyaa 15 wayiiti. Sa'aatii 24 keessatti fudhate. Sa'aatii 24 keessatti namni yoom ODP'n gaafa akkas ta'u maan kaasinaa isin? Fakkeenyaaf OPDOdhaan kan filatame. OPDO wajjin ikkoo falmaatti turre bara. Rakkinni Facha. keessan kana OPDO bu'aa kana immoo fiddaniittu. OPDO filatamee gaafa inni ODP ta'u waltajjii san irratti argamtanii gaafa inni hundeeffamu akkasii miti. Sirriidha. Haasaa taasisaa turtan. Sirriidha. Gaafsa wanni kun sirrii miti maan jedhina? ODP'n sirriidha. ODP'n sirrii miti hin jenne nuti. ODP'n yoomuu dhaaba OPDO irraa of fooyyessee ODP maqaadhuma Oromoo qabate sana Oromoon gaafa 2007 sagalee kenneef sana qabateet itti fufe. Walakkaatti immoo suni hafe. Amma kan akka kan filatame Oromiyaa keessatti ODP Ihaadigidha. Paartiin PP'n hin filatamne by the paartiin way. tokko maqaa jijjiirachuun ODP ta'ee, OPDO ta'ee, PP ta'ee dhugamatti ajandaa kana jira moo dhoksaadhaan warri kaleessa isin ajajaa ture namoonni akka itti kaasanitti warri TPLF jala waan isaan hundeessaniif waan isaan No. ergataa turaniif Nuti nama TPLF siyaasaa. har'a kana keessa waan baateef qofa Nuti nama isaan wajjii baatanii mormitanii jedha. TPLF bayee dhiifateesaa dhimma Koongiresii Biyyoolessa Oromoo miti. Dhimma TPLF qofadha. Kana naa qabadhu. Dhimma taana Dhimma wajji keenyaa deemtanii miti sittan mari'attanii. hima. Nuyi amma kan na mari'achiisaa jirtu yoo akka marii taate yoo akka poolisii taate waliin gallu jechuudha. Qorannoo poolisii isaan poolisiin ture waan hin ta'eef waliin gallu. Akka miidiyaa yoo taate nuyi dhaaba ODP jedhu beekna. Oromiyaa keessatti uummanni Oromoo illee isa beeka. Mee deemii gaafadhu. Uummata Oromoo dheengadda dheeraa ture KFO wajjin dheengadda wannoo ture waltajjii sana irratti gaafadhu ODP kan jedhamutu filatame amma Fulbaana 30tti aangoo kan qabu isa. PP kan jedhamu alseerummaadhaan humnaan kan biyyattii kana bitaa jiru malee dhaabni akkas jedhamu torban tokko edda ayyama qabate yoom dorgome edda si dorgommiin hin dhufne ganaa dorgommiin gara fuulduraatti jira. Maaltu ta'uu malee jettanii isin? Kan ta'uu malu silaa warri godhani waa'ee isaanii nun galchu, murteessaan uummata Oromoo. Waan kaaftan fakkeenyaaf wayyaaniin qabeenya Oromoo saamtee nu bitaa turte jettanii kaaftanii turtan. Kan dur Waltajjii. ODP faa. So namoota qabeenya Oromoo saaman wajjin akkamitti walii galuu dandeessan? Ani kan naa galu asirratti gaafii gaarii naa kaafte. Gaafii ani garaa keessa na naanna'ee amma ammaatti na haarsaa jiru naa kaafte. Ani har'a gara waggaa 50 jala ga'eera. Sirna dargiis nan beeka. Sirna addu'aa'is nan beeka. Oromiyaa keessatti lafa Oromoo gandarraa kaasee lafa guddaa babal'aa kan saamaaf mallatteessee kennaa ture nama Oromoo ta'uu isaan beekan. Nama Oromoo ta'uu isaa ebelu ebeluu isaa ammasitti immoo ebelu baluu isaa ta'uu. Akkamitti wayyaanee saamettanii kaasuu dandeettan? Yaa addu'aaween koo wayyaanee jedhama. Addu'aaween wayyaaneedha. Addu'aaween namni Oromiyaa keessatti akka Oromoo tokkotti anis ennaan waamu addu'aaween OPDOnas wayyaanee jedhama. Ba'aadanis wayyaanee jedhama. Dahideenis wayyaanee jedhama. Akkamitti? Abbaan isaanii wayyaaneedha. Abbaan isaanii wayyaaneen ati abbaa keetiin waamamta anis abbaa kiyyaan waamama. Abbaan keessan eenyu? Kan koo Tasfaayee Tuuliiti. Akka paartiitti paartii kaabaa. Mararaa Guddinaati. Otoo lakkaa'ame ani Mararaadha. Paartii moo namoota dhuunfate amma danqaa kan taane tokko? Paartiin rakkoo hin qabu. Namoota paartii hoogganantu hooggansa bira jira rakkoon. As keessatti eenyutu haga barbaadame hin deemin mee yeroon kennas deemaa jira waan ta'eef gabaabsinee xumuruudhaaf. Ani eenyuun nin jedha dhugaa rabbii dubbachuudhaaf paartii biyya bulchu keessattuu muummicha ministeera keenya Dr. Abiyyii fi obbo Lammaan waadaa guddaa fi abdii guddaa paartiilee Oromootis uummata Oromootis galan. Paartii kam biiroo kamiyyuu naanna'iitii gaafadhu waan sun keessaa waan tokko hin dalagamne. Waan tokko hin dalagamne. Ishi foroomiin ati irratti hirmaatte sun foromii sana irratti dubbanne sun baatii sadii sadiin akka wal geenyu adeemsa keessa immoo akka tokko taanuuf walitti dhufne. KFOnis hin jira, ABOnis hin jira. Dura teenyee turre. Maaliif hafe? Eddasii yoo gaaddisa Oromoo jedhanii hafe. Eddasii dhaabni ODP gara badhaadhinaatti jijjiirame, sadan isaanii garuu hin jiru. Innis hin hafe. Isa kan nu dubbisu. Kuni kun hundumtuu kan calqaban yoo hafe, kan calqaban yoo hafe, yoom walii galla? Fuulduratti filannoon nu eeggata. Filannoon sun waan ta'u hin beeknu. Filannoon kun seeraan gaggeeffame, heeraan gaggeeffame, seera boordii filannoof seera biyyatti irratti hundoofne, naamusaaf tasgabbiin gaggeessine, abbaa uummanni filate sanaaf ittiin beekumsa kennine, mana mana keenyatti deebi'uun dirqama keenya akka ta'u irratti walii galuu qabna. Biyya jeequu irratti walii galuu hin qabnu. Egaan kabajamtoota daawwattoota Dubbii Jabduu OBN, turtiin durataa Koongirasii Biyyaalessa Oromoo obbo Tolosaa Tasfaayee wajjin taasifne kana fakkaata. Torban keessummaa biraa qabannee walitti kan deebinu ta'a. Hanga torbaanitti torban gaarii isiniin jedha. Obbo Tolosaa Tasfaayee, durataa Koongirasii Biyyaalessa Oromoo, as istiidiyoo keenyatti dhuftanii turtii kana nu waliin taasisuu keessaniif maqaa daawwattoota keenyatiin hedduu isin galateeffadha. Anillee isiniin galateeffadha. Carraa kana waan Galatooma. Fayyaa ta'a.